waan man kadhadhu walii wallaaleen taara bar yoon jilbeenfadhee nan kadhadha deemman jilbeenfatee kadhatu akka beentee abbaanis ilmi isa hafuura qulqulluu sadii ta'anii na dura dhufu. Jara bakkatti akkamittiin kadhadha mee rabbii jedhiitii naaf dhaga'aa daraa naaf dhaga'aan jedhamoo yaa waaqayyo gooftaa naaf dhagayyoon jedhe nama tokko waaqa tokko qofa laallata. Yaa waaqayyo naa dhaga'aa gaala naa dhaga'aa isin kadhataan jiraati. Abbaa isinis maali isinis gaala dhaga'aa isinumti sadani gaa bakkattiin isin kadhataaraan jedhamu akkamittiin kadhadha qoe. Yoo yaa waaqayyo naa dhaga'e waaqa tokko qofaadha. Naa dhaga'ee waaqa tokko qofaa ibsa. Eeshi mee akkamitti kadhadhu akkatti kadhadhu wallaaleen ni seem. Dhugaa rabbii akkatti kadhadhu wallaaleen ni se joo. Tokko waaqa sadiitu waaqa tokkotu karaa sadii of mul'iseedhani. Akkamitti akkas taanaan waaqayyo tokkotu karaa sadii of mul'iseedhan. Thank you wenne galatoomaa jenneetu ilaamee waaqayyo tokkotu karaa sadii of mul'ise kan jedhu moragaa nuu kennaa enne injiru jechuudha. Waaqayyo tokkotu karaa sadii of mul'ise kan jedhanii wanta falaasama mataa isaaniitiin godha dubbatanidha malee macaafa qulqulluu keessa hin jiru. Afuuraan malee siif hin galu. Afuuraan mataa si dha'u bar. Afuuraan malee siif hin galu. Inni mataa keessa dha'aniitu gaaffii keessa hirkatti fashaleessu. Afuurri sun immoo akkam ayyaana waaqayyootu si keessa kaa'a waan inni ittiin sii galuu siin jedhu. Wanti si keessa kaa'amu wayituu immoo hin jiru. Afuurri wayituu hin jiru. Afuurri si keessa jiru isuma gaafa rabbiin ittiin si uume si keessa jira. Afuurri nama keessa afuurri meeqa sila? Sila namni afuura malee jiraata? Afuura silayyuu hin qabna bar. Anammutu afuurri na keessa hin jiru teessi waliin akkamittiin dubbadha. Dhugaa rabbi rakkannee bar. Inumaayyuu immoo barsiisota jettee asirra teessu sana waan takka faayidaa tokko nu fayyadaan jirtu nu saalfachiistee itti qaanfanne bar guyyaa takka itti boonnee hin beennu guyyaa takka itti gammannee hin beennu beeka. Hoostii malee maaloo hin dubbannu etti. Achi jeexxee baati. Yoo dhattee ustaazota waliin nama jabaa tokko waliin immoo yoo dubbatuu kaate immoo hin arganti akka waan dullaa baatanii booda deemanii akka waan poolisii wayii makkalaakiyaan biyyaa wayii duubaan miliishaa wayii dhiitu fedhutti arganti jechuudha. Onneen ishee dhaabbata. Nu qaanfachiiste bar asirraa rabbiin ishee aballeessu baddeessa. Wiinii giiftii keessan baay'izawee pheenxee ani giiftii keessanii yoo sini danda'ame giifti naan jedha barsiistuu keenya naan jedha. Baay'izawee Yesuus kan dhalate Israa'el keessatti. Israa'eliif bar Israa'eliif ergameedha. Siin eenyutu Israa'eliin si godhe baay'izawee? Eenyutu Israa'eliin si godhe? Ati Israa'el kan siin jedhe eenyudha qoy? Israa'el biyya mataa ishee qabdi, maqaa mataa ishee qabdi. Ati Israa'eliidha kan siin jedhe eenyudha? Akkamiin Israa'eliin taana nuti Itiyoophiyaan? Itiyoophiyaaf Israa'eliin maaltu walitti fide? Israa'el. Itiyoophiyaan Itiyoophiyaadha. Yesuus kan barsiisaa ture Israa'el keessatti. Yesuus Israa'eliifis ergamee jedha macaafichi. Anaaf siin eenyutu Israa'eliin godheen jedhe. Isin Itiyoophiyaawwiin Israa'eliidha kan nuun jedhe eenyudha? Giddiimaan fuunee biyya namaatti of galchuudha. Israa'el kana dhageenyaan boombii nuuf itti bar biyya keenya dhaaluu barbaadu jette. Jiraachuu barbaanna nuti kaayyoo baay'ee qabna duniyaa kanarratti. Haga duunee sirraa ban. Israa'el kun kan keenya nuti Israa'el jechuu keenya dhageessennaan Israa'el kan keenya ammoo jechuudha boombiin 3-4 nugaa baay'ee isheen barbaachisu. Nun ficcisiisinaa nuti jireenya barbaannaani. Israa'eliin maaltu kan keenya godhe? Eessatti wal beenna abboo? Eessatti wal beenna nuti Israa'eliin? Israa'el bar Itiyoophiyaan Itiyoophiyaadha. Eessatti nu beetti? Hay, nuyiif jara gidduu waan meeqa jira biyya hundee akkam sila?
Jennaan immoo jenne malee silaa wala aarsina jennee mati soomnee xebettemne malee maal Israa'el argaa keenya iyyuu feetu bar Israa'el baay'isa weekko nama Yesuusin arrabsuudha utuma ta'eyyuu sinii galee Israa'el nuti Israa'el keenya maalii keenya kan jennu koo kan Yesuusin reebee hitti tufee kan ajjeese jaruma Yihudootuma keessa Yihudaadha. Yihudaan intini ture bartoota intini ture ergamaa ture Yihudaa bartoota keessaa isa tokko ture bartoota 12 keessaa Yihudaan isa tokko ture beektaniisin maayitti nu beekte Israa'el maa yoomnu toltee beekte Israa'el silumayyuu caffaraa keessan caffaradha ani kiiboordii tokkoof jiippaasii tokko ispoonsera isiniin ta'a kan isin ittiin hudduu darbattanii ittiin mataa keessa waltumtan akka barbaadanitti yoo barbaadan isin danda'ame nanachi samii kana deebi'a hutaaluu dhiisaati waldaayyuu yoo feetan qorqorroo irraan buusina akka mataan keessan keessa ol ba'ee gad deebi'utti garuu immoo naman tuqina oke naman tuqina hutaaluu mitiiti jechuudha amma hudduun isin tarsa'utti hutaaluu dandeessu anuma nan tuqinaa malee ana nan galchuun ni kun amma hudduun keessan baqa qutti yoo iyyitan hawwii wanti galchuun jiru jechuudha garuu ana nan tuqina ana na kabaja kabajatu naaf malaa jechuudha na kabajuu qabdu sin tole ani nama akka keessanitti caffaruu miti baay'isawee dhugaa waaqayyo yeeti yaa rabbii intalli yeeti jedhamu sun amma jalli ishee nagaadha amma yoona dhugaa waaqayyoome isuma dhugaa goofta intalli yeeti jedhan sun jalli ishee nagaadha ree ijoollee dibarsaatii 24 yeroo isheen asii iyyitu qoy isheen mana madaamin jirtu ijoolleen mana sana yoo jiraatte rifatti dhugaa rabbi ijoolleen arabaan rifattiin maal dubartiin akkasitti iyyitu garuu jala ishee rabbuma beeka dhugaa rabbiiti anutuu jala intala sana jala ishee sakattaani waanuma olitti ba'ee wayinatti fakkaata dhugaa rabbii akka kana maa dubartiin akka kanatti iyyitu maa kololoo wanti ni qabdi morma kana keessaa yoo ta'e olitti banaa wayinatti fakkaata wanta morma kana cufuun qabdu intalli bar safuudha abbaa manaa ishee rabbi raamataa godhuuf sa ishee fuudhuuf yoo namni fuudhu jiraate besuma kan intalatti dhiisa dhugaa rabbii ani kan intala sanaa rabbii umti keeriyaa godhu malee ani tu namni itti dhiyaatu laalee jala ishee sana sakatta'e ani waan banameeru natti fakkaata jalaaf gubbaadhaan namni nagaan akka kanatti niyyuu baay'isawwe dhugaa waaqa ma ani kanan jedhu yoo haga hudduun nama tarsa'utti iyyan malee hin dhaga'u waaqayyochee maa dirqamaa iyyuu waaqayyoo isa ati garaa kee keessatti yaadduyyuu hin beeka rabbiin garaa dhagaa keessayyuu arga akkasittu isa ati yaaddu sati karoorsitu isa sammuun kee yaadu beeka amma hudduun kun xaaxa'ee sammuutti holdho'utti yoo iyyan malee hin dhaga'u maaliif iyyu biyyaa naannoo pheenxeen jirtu ollaan akka itti rafuun qabu yoo iyyate amantaan mirga akka barbaadanitti waaqeffatuu ni jedhu in iyyatu garuu iddoo tokko tokko hin iyyatu dhagaafaatti guru galgala dhugaa duriyyoonni dhagaatti guuru bar gaafa isheen iyyitee rakkiftu halkan mana duuba naannaanii dhagaatti guuru bar dhugaa waaqayyoo gaafa akkatti rafan naban maaliif iyyumaa haay waaqayyoo keenya hin dhagaa bara rabbiin hin dhagaa isa namni yaaduyyuun isa namni garaatti yaaduyyuu beeka rabbi Yesuus eessa jira inni gaafa nu mirga abbaa jira jedhani mirga abbaa jiraachuun isaa gaariidha isaan tokko hin jenne akkamitti mirga walii tattaa'u akkamitti abbabbaanii qoba akkamitti mirga jedhanii barcuma lamarra maataa anjarri tokkoon hun jedhaa yeroo aantee akkamii mirga jira sila amma eessa jira abbaa ma keessa jira abbuma waliin taa'aa jira abbuma keessa waluma keessa jiru ol baaniillee tu jedhame okay sila ol keessa galcha waan ta'eef rakkoon qabu fudhan garuu amma erga ol ba'eessa dhaqeennaan mirga jira jedhan mirga abbaa taa'aa jira jedhan
Abbaan egaa garanaan ta'a inni gara mirgaa ta'a lama ta'anii taa'ammoo hin taane. Lama moo lama mitire? Lama jechuudha. Isaanumtuu lama gaa. Hafuurri badaan nu dubbatamu kana hafuurichi miskiina badaa waa'ee hafuuraa kanan kakaasan egaa xiqqoo ishee gaafa intini malee hafuurri badaa talaalaakiidha ta'uun oolu hafuurri. Lama moo lama mitire? Lama jechuudha. Dhugaa Waaqayyoo lama. Maaliif beektu? Mirga jira erga ta'e abbaan barcuma tokkorra ta'a Yesuus mirga jira lama moo lama miti? Lama. Yohaannis tokkorratti immoo sagalichi waan hundumaa dura ture sagalichi Waaqayyoon bira ture sagalichumti immoo Waaqayyoodha jedha. Sagalichi eenyuun bira ture? Waaqayyoon bira ture. Sagalichi inni Waaqayyoon bira ture sun ofuma isaatii immoo maalidha? Waaqayyoodha. Two God. Tineen yaane. Tineen akka pheenxeen nageenya tarabiffa beettila. Ammoo naa rabsiti Waaqayyo lama jettee ammoo achiiti qabaroo ishee kana garaarra dhaabbattee hiyyaa bultiini. Sila rabbitu itti fuudhe. Lama jechuudha. Sagalichi waan hundumaa dura ture sagalichi Waaqayyoon bira ture sagalichumti immoo Waaqayyoodha. Waaqayyoon bira ture innumti immoo Waaqayyoodha. Galanni isaaf haa ta'u malee Waaqayyo baay'ee qabna nuyi. Utuu silaa immoo godhaniitu immoo tokko immoo nuu kennani yoo mataa mataatti. Abbabbaaf utuu tokko godhaniiru ta'e silaa ka tokkos ta'e natti tola ture. Anaaf qofaamatti tokkotu naa kennanii naa wayyanaaf dhugaa Rabbi. Mee ka'e paasteroota mariisisee waan kana sirreessina malee naan taane anni sheeringii kanan barbaadu ani qofaamatti naaf haa kennan anaaf. Anamma har'a jechuudha erguman kadhatuun dhiisee faarfannaan an faarfadha maaliifi faarfannaanii na waraaba miti al takka. Ani xiqqoo ishee shir na jedha nanni kun. Ani waan akka muuziqaa kana yeroon dhaga'u natti tola maaliif hin beeku ani. Shir waan takka jiippaasi kun gaafa achi dhoka'u girgir na godha. Duukaa sosocho'u kana natti tolti. Sinii galee? Amma gaafa nasirraati morma raasee faarfadhu galee fi mattuumi. Anamma qaatanniis anamma toluma Rabbiin jiraadha malee kadhatallee dhiiseeraan. Kadhadhu maaliif walii isaan naa galuu didee san dhiise. Dhugaa Rabbi. Maal eenyu kadhanna ijoollee rakkanne? Sanuuyyuu moo utummoo tokko taanii nan aarsu manaan tokko hin taanii isaanumtu tokko hin taanii inni tokko haasaa yeroo inni tokko waan tokko sitti haasaa inni tokko hin maraattee odha dhufee lakki akkas mitiidha. Walirkaa fuudhu bar. Walirkaa fuudhanii sitti jijjiiramu. Yoo Adiventisti bira dhattee waa'ee Yesuus waan biraa dhageessa. Pheenxe bira deemnaa waan biraa dhageessa. Ortodoksiin immoo silaa kan ishee kan ortodoksii immoo dhiisa. Isheen kitaaba lamayyuu kitaaba 81-66 rakkatti. 81 Miniliktu xaafe bar. 81 baallee simbirrooti Miniliktu xaafe sinii galee kitaaba 81 san. Bara iskiriptoon hin jirre san. Dhugaa Rabbi. Isa Miniliktu boxobbotee itti kenneeni. Isaan rakkatti isheen. Baallee simbirroo jala isheetti waa bulbuleetu ittiin xaafedhanii bar. Hin beektanii isin kan. Minilik sana baga Rabbii isa fuudhe maleetu tureera ta'e dubbii balleesseen. Dhugaa Rabbi. Amma gara fuula duraatti Itiyoophiyaan kun maal akka taatu anaaf hin galle. Suma dhugaa Waaqa. Amma garuu jechuudha. Ginda baratiin keessa Islaama nama 30 taane irra hidhe miti mucanneen gadda dhuguma dubbachuu fi ginda baratiin keessa Islaamni hin jiru ture. Ani yeroo nama 30 taane irra hidhe gurra kootiin nan dhaga'e.
baay'ee waan nama dhibuudha. Biyyattiin Itoophiyaa sun mee islaama qofa taateen dhumini jiru akka kanaan deemamennaan. Dhugaa waaqayyo lafa gaafa dhaqxee immoo islaama qofa taate shariyaadhaan mataa ishee gadi qabanii bulchuudha. Silayyuu biyya keenyaaf kan ta'u shariyaadhaan bulchuudha. Mootummaan hin ta'uuf biyya keenyaaf. Shariyaadhaan isa nama ajjeesus morma irraa kutanii, isa nama ajjeesanii, isa haate sarka irraa muranii bulchuudha. Akkasitti taate biyyattiin Itoophiyaa sun. Itoophiyaaf isa akkasii malee mootummaan hin rabba'u kan Itoophiyaa. Shariyaadha, shariyaa ta'uwaattaa Itoophiyaaf. Dhugaa waaqayyo. Garuu wanti kun immoo hin ta'in nafu. Akka amma deemamaa jiru kanaani, akka amma ta'aa jiru kanaani, maaliif kaleessa viidiyoo wayii tokko argee mucaa daa'ima tokkotu paasterii tokko kurkursaami Itoophiyaa keessatti ragaa fideedhe. Amaariffaaf afaan Oromoodhaan wal makee paasterii nama guddaa tokko joonjessa dhaabate. Sila waaqayyo jinaa softii hafuura qulqulluu qabdi akkamitti daa'imni namicha amma naga'u namicha hamma manaa ga'u kana daa'imti joonjessiti sila hafuurri qulqulluu isa keessaa isa dhaqee yeroo san. Nama hafuura qulqulluu qabu namni akkamitti joonjessa sila. Daa'imti waggaa 9 waggaa 10 nama guddaa mataa rukuttee afaan isaa fi harraba isaa wal xalchiifte waan haasa'u isa wal laalchifte jechuudha. Hafuurri qulqulluu isa keessa jiru maaliif wajjin hin haasofne bishatti ijjiin? Dhugaa waaqa argumaa. Hafuurri qulqulluutu si keessa taa'u akkamitti daa'imni si taphatti qoy. Hafuurri qulqullichi sin gargaaru. Hafuurri qulqulluu maal si keessaa godha yoo sin gargaarin? Yoo sin fayyadin? Yoo bakka cinqii kanatti sin gargaarre maa inni faayidaan isaa si keessaa? Itti saalfadhani viidiyoo sana hanga dhumaatti ni ilaalle. Sanuu afaan ol xaxaa bara akka nama bishaan keessa jiru hollatuuni. Sobanii mallee jettiin babaasanii yoo ragaa dhaban. Maa inni akka kana hollachuun? Eci. Maa nama yoo ragaa dhabe sobee itti babaasee mallee abaaree fiigee ba'a malee isaaniin holladhu bar dhaabadde. Abadan hin holladhuan. Sanuu katamaa walakkaa dhaabadde moo? Silaan fudhattu yoo sitti himan isin fudhattu jedheetan sobee mallee mirmirsee mallee ba'a malee maal daa'imti akka kanatti janatti babaaftee na sosodaachiftu. Guddaa salphaan jechuudha. Hafuura qulqulluu itti afaan bante. Hafuurri qulqulluun jedhan sun isa warra islaamaa keessa jiraachuun oolu nan shakkaan. Sila hafuurri qulqulluu isin keessa jiraate maa xiqqaa guddaan akka kanatti laphee isin dhaaba. Rabbi. Dhugaa waaqaa dhugumaa. Miti kaa jechuun amma hafuurri qulqulluun si keessa jira waan ta'eefi waaqayyo wajjinaa softaa miire si gargaaruu qaba. Dandeetti si kennuu qaba. Si injifachiisuu qabaan bar. Hafuura qulqulluutu na gargaara. Hafuura qulqulluutu mataarra na jira. Hafuura qulqulluutu lapheerra na jira. Hafuurri qulqulluu morma keessa na jira jecha sabiyyi waggaa 9 gaafa si kurkursitee ija si babaasiftee fincaan si buusiftu hafuura isa kamiidhaaman? Hafuurichi isa kam? Isuman baafadhaa jiru kana moo hafuura kan biraatu jira? Yoo sin fayyanne maal irraa gootaati? Hafuura itti kun shawwadaadha bar. Ittiin nama shawwaduudhatu danda'ame. Hankeenya rabbuu maanaa dubbatuuni.